Nageenya magaalaa baatee fi naannawaa ishee eeguuf uummannii fi mootummaan qindoominaan hojjechaa jiraachuu kantiibaan magaalaa baatee obbo Abduu Ahmed himani. Magaalaa baateetti dhaadannoo nageenya hundaaf hundi nageenyaaf jedhuun mariin uummataa adeemsifameera. Imaam Ibrahim dabalata qaba. Bulchiinsa lammii Oromoo magaalaa Baateetti dhaadannoo nageenyi hundaaf hundi nageenyaaf jedhuun bakka bu'oota kutaalee hawaasa hunda waliin mariin dhimma nageenyaa irratti gaggeeffameera. Waltajjii marii kana irratti ajajoonni raayyaa ittisa biyyaa, gaggeessota olaanoo naannoo fi bulchiinsa lammichaa dabalatee bakka bu'oonni hawaasaa magaalaa Baatee fi naannawaa ishee hirmaataniiru. Jiraattonni magaalaa Baatee waltajjicha irratti hirmaatan nageenyi bu'uura waan hundaa akka ta'e ibsuun nageenya magaalichaa mirkaneessuuf caasaa magaalichaa waliin qindoominaan hojjechaa jirra jedhan. Magaalaan keenya magaalaa nagaa magaalaa biyya salaamtooshiitiin waan beekamtu taateef uummanni isaatis uummata nagaa jaalatuu fi uummata nagaa buusuudhaaf halkanii guyyuu dadhabne laafanne osoo hin jedhin kan nagaa kana buusuudhaaf warra yaadaa jiruu fi warra dalagaa jiruu fi warra nagaallee buusee biyya biraatiif naannoo biraatiif illee fakkii ta'uu takka waan taateef kanaaf nagaa kana irratti wal marachuudhaaf waan nagaa warra nagaa beekutu warra nagaa dalgutu waan nagaa beeka baay'ee itti milkoonne jedheen yaada fuuldura biyyituun baatiin tun fakkii biyyoota biraatti fakkii ni taate fakkii nagaa fakkii misoomaa fakkii warra sammuu qabuuf warra addunyaa wajjin deemu sanii taatee waan jirtuuf saniif nurraallee barnoota fudhatanii baay'ee. Uummata biraallee baay'ee hin fayyadne jedheetiin yaada. Kaahun bifti yaallee salaam yibleet ahun dammoo naqtan salaam fixaarun giddi lannaal inni. Lamin biddir qamaashi nan inni. Yesafar yaakabaabi tsaatotaa maayilu siwoxaa ka gonni muhun yesafar usti giccet kaallan maqaccet baacciru. Na yi salaam ka baallafa yibleet ahunum salaamaachirin maqaxxal yaasfallaganna. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Baatee obbo Abduu Ahmed hojiin ijaarsa nageenyaa uummata magaalichaa hirmaachisee hojjetamuu isaatiin nageenyi waaraa uumamuu isaa ibsaniiru. Uummanni keenya nageenyaaf bakka guddaa qaba. Nageenyaaf bakka guddaa qabeenya isaa wanni agarsiisu bultii isaa waggaa wal gaafatu kana nageenya irratti deebi'ee kan wal gaafatu. Kun maal kan agarsiisu bultiin nagaa ta'u, qe'een nagaa ta'u, ollaa nagaa ta'u mirkaneessuuf. Gaafa nageenyi keenya tole biyyi tole jedhamee waan eegamuuf misoomni keenya tole jedhamee waan eegamuuf hojiin kan tole jedhamee waan eegamuuf keenyaaf aarsaa guddaa kafallaa akka hawaasaatti akka gaggeessaatti qofaa miti hawaasumti keenya kanaa hidhanni ni qabu hidhata baay'ee cimaadha nageenyaa jiru walqabate jechuudha. Kanaaf jecha rakkoowwan iddoo biraatti gahan akka bulchiinsa magaalaatti akka baateetti baay'ee nu miidha maaliif. Uummanni keenya nageessaa eeggachuudhaaf dursa qophii waan ta'eef qophaa waan ta'eef waan hojjetuuf abbootiin amantaa maanguddoonni abbootiin gadaa nageenya irratti humna qaban baasanii hojjetaa jiran dhama'aa jiran nageenya keenya eeggachuudhaaf itti fufaa gochuudhaaf haalaan akka hojjetaa jiran wanni beekamu jira. Kana ammas gara fuulduraaf nageenya hamma ammaatti eegsifanne kana nageenya waraa gochuudhaaf hojiin baay'ee hojjetamaa jira.